Barodeo Gonitopia Barode Gonitopia Barode Bia dasara di nagado fajra Barode Gonitopia Barode Bacci se lola akaba koti akapi saga kota bia koti Kayo bule kaba imana dalota Ilma dumma bia kalpata umata Banding biftoromia erga minu gudane ne gundae toko adam muticha kisatu sanota dengan kisat ya dan mitoromo iro banding kuni minu medreti ucu cagu dah bisa katuri unta iro dada dubata maturi aku mau tu manci om sa gundae ni iro samiti iro kuda sagal sebutin ya fur banding gundae je cura Rekam ni gudah ni ada umat ujung budi sudah kisah tu arti umat orang mu iru adatif. Waktu abatur iru adatif media rata bundan den iru adatif amu got adatif. Cukup sah kisah tu rasa bivarawan ujuan musika shubisa drama adatif ujung sudah. Irgama saja kuda hujan catur ini. Banding bif tu Romia, ambasador ada Oromoti. Yero mar wan irgama hawasa tak ikut. Akak bandit kamu tu mas tak kan wan hujan cuma gaya mata sa kan baca catur ini tu. Banding bif tu Romia hujan libur kudo sena ada afan. Umat Oromo kita suka sekali. Si orang kuda ulan akan tapat catur ini. Karena malah semua yero bermadu mambia serba mudrat semua kalau tidak ni ada di rumah dan irat rumah tani agak itu irtara rakase agak amat terle ada di rumah dani bandi hujat ajaru awan tevi hoji wang guru gudo hoji sena kabisafi hoji yomiyu umat kisafi umat abra himbani kanu jatan tahu saati amas yero karena tidak cura ego biyatin tu kamu gaya mata kom bau kawakan jadul Wille wan adada faru nama rum fatilis wan ke kanati uji cakan tur. Baca selola akabakoti akawako kuto kota biya koti tinara kojim se ibeko gabisa balagi ni ume ibida sanamsa. Tani barak sedih tapi sedih dah kalin sini. Bif tu rumia, bif tu gadaan ture, Aci biftu romia teh sebut demo biftu romia biftu bandi bandi biftu romia kesa utun ta jajila jero biftu gada kesa cun gara sedeta mitor bemo gara itisade micara gara bahar dari cun saminus gafa warana irtrasana ya itu pemare cun ah sabab sablamu di sagal temi lamati gero motumani syabia warana bikin rezeki Banding pun erga mutu mangkalat kene re tunda udane amma de wala de mudan raiya itu sabia kakasu la da pati uji uji chature akala gutu wala komuniti Lenci dan nubai, wabinga barako, borede bifacu, goti choromo, omata ekae, tuka tu sakasa, dina barbadesu, tubuni rasasa. Musika drama dan nanti lesi gale, curati, sochi kuda tu jira, jolen ke jora shubis tu ni militari ufatani, musika wari tabanu ufata militari ufatani ti, acurati, gagara galun jira, show dadan, kamulda tu jira, bae bareda dafu, Umat akan hawat eh sarawati berarti segar sih senina dinkis warna gudda akan berkati dinkis warna gudda akan berkati itu. Ha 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 ha
Lenci danno beken du yero sani sujjene jir barodeo yero sani sujjene jir jir kan yero lula itu translate jir lenci danno be fa kan ojene esat yan na yada zalam basa yero sani lenci sumta shubistu ana fa yero san gaggaragare kan ojecha tore jir lenci danno be san rat yero san kan qopesine du fetu mu ammas nutu du satitu na aja fi sai oji in kufne oji no jita ma tore sun jechu da ammas dufe tae ammas nutimmo wan ke satore worra kana fi moyi ibsinechu yero sanis lola biyettiti dufe kanje duran jechu kan kaame yero sanis wan biyettiti dufunda wan biya fojechu malhunda hojechu kanje da moji san yero sanu jenne walle na ma parode jedu kanis yero san akka welisutimmo kanje la qaba hojecha ture yero san anechu nuti akka banditti nageenya kessas misoma kessas ada ummatcha hojjanni ummatu mafana jar hala ammo umami kana kumalami kamittu wan ammadufe kana tibonun wan juru tae jalqabara wan nura gay sangaro bayi nagadsisa wanti karajunta tinuratti rawatame akalami kamittu nuti baye daga mak bandi kenya titis kana fi simu hoji kana ki sagalle sadar ka duma adorana jedamutti akka bandi kenya titti wonne baye no jetame ani akka mi se sasanati kan sitti mon akka man asjiru akka sibilitun tayin kan natti daga mi gochan ni ala malifi rayani tisa wogga digdama oli kana cita echada gucci sarati godami suni anaka misensa ala sanataye ala sanati taye irun ofilalu baye da kanati daga itun acci jiraade itun obula kodu ka jiraade kan jedu kanati daga ma ture echada wayra humni uftulane agut noka wayane ni biyekinat kigesti markabate kisa tuju watani arfan chanandar makra kisetti amma asijal kamini chukitu kala kisetti hujiwa faru atata kopi sudan kisa tu irujal kawati kitu kala daru murati kisetti faru wani kanandru jita mantri lenci danu bayi lenci kuna inyu kambi kamu dargogu oromu kuna dargogu tuipati baru di lenci orang mau beli deh lenci itu baru di kulis tergak gengs gina kalian cari terkali dani kumna uftula kana cina kumda dapat ni akurat ni itu jual kawatif fa musika drama tu gitu kalau ada orang musik tu hujah hujah tu akak fitral tu tille dengan kesalahan aku dah gacudan memucin istirahat ni kalau tidak media ni galati fanna gudda kamikinana barode o barode o barode barode o gonitopia barode gonoromia barode biada saradina gado fazra barode gonitopia barode jechun kam barodu lenca lenca tu baroda lenci wa male mitimu kam barodu dina baksudaf dina safra qolachudaf kan barodu lenci lenci lenca to baroda chuda barode o barode o barode barode o koni topia barode konoromia barode riya zara dina gado fazra barode koni topia barode nama adubartota afrifi dira nama sadi nama torba hata no male aku jigare no chitame chuda uji banditi uji biftuti namota torba wilistota torba tani tachirate hirmane malifi akabiyet wanna biyetin rejistu ndu makenyu tubika ndu makenyu tubata kanaf nti sakka banditenyet amma danden gahe kenya bahanna kan jedu dan jechuda malifi weluni sirbitun onne chistuda achidatte so warano achidatte so wanda san gochan argisi subatte Ino nechista, un nechis udah lihat cawan kan akak bandi kayaknya takkan titi urgennya cuma.
ti jirti danno sa tabse na kan mirkanessa okuma biyako wala buma jisa durira ani namuta ero murasa bara sagalta muta ke satti kamete sa dura worro jeta turani len waba e jeta turani ero shabiya sanittis adda warana hammadi mani onnechi sa turani ero beta chaala mara fan ke turani techuda bara saddetta muta kesas wabae dehe bae bahacha turte wamba ischa turte isuma duri sana ranusse wara duri sana rafda netti fufsi sa turre chuda isa amma kanatti onan sidebu sirida ka akasitte audio dan kanin bahini olta jiratti kanu jende chuda lenci danno bahi wabin ga farakko goticchi oromo goticchi topya bore de bifachuf kanje ujisan bandi gutu dan kanu jenne lenci danno bae serato ga ojen ka umsisa malum kisah kau sih, musik awal drama dah. Abotin kenyataan tenan dulu, akamiti akate isen raka. Alaba awal drama pun udah. Masih ingkot anggera rudan. Hat oleh ni moyu galat isudan. Wan san san of kisah kau sih nira ni mo subisto nak kami tak kau jitan agar ter. Wan isan ujitu wan tau malu san. Rayan itu sabiya biyat tiram wan kami tin akak tau malu. Isa sangke sih kalau ni san terus nuan teh. Wan ujitamu malu san. Ka umsarra isa san ndof ke satti kabate chu dal qaba gafa welta ji asu majiddu gala ke nyake satti e sini turre makalakya u fadi turani nutille mira san ke sataniti kanujjan akuma wari lola ke sajran saniti mutis e bo fa gacha na fa qabanni go fare filanni wari adaw fanni duba gage sinu jirra kan gerar sajalat wan to ko jin kan fundra mo bani warri subistota klashik abatani ranger ufatani wenni sanu jetan ummata ke samiti nu ke satu mira addaw yero jal qabati gafol tejiratti bawu jechura isumatu wento tabaye fideto garamena teatratitis ne namuni addadatis akka huji kana ke sagalani atatamanu jetan isan afere net fakata malif jal qabaf nu te jetti gal makana ke satu ante Adaf turism federal re turani gafsar yero jal qabati fa atatamana kasti qaqabsi su kesa baye simidin kisi fa najerani wanjuru mira baye olara te no ibsani de mani jertu ilen cidano ba hisan rattinu ti koiri da ka jala fu dan kan galle akka anti sanitani rifesa ko kas godade ti wargi ta yachratti wante fi gachana gachana fe bo qabane ti chuda kan anti jacha tur Benci dan nubai, wabing gafar aku, bore debi facu, kote curomo, homa tae kae, tuka te sakasa, dina barbade suf, konan merasasa. Ingge raru e cura e jolen ya, kuni suju ma gam tanu jetame, kanaf, akasit timali fi, biftu na kuni singe de druma, wutuma berarti stai, hawase berarti ada berarti skara fi tonu wo, ufte biftun nuju hundu mu mutatte te chura kan ftu kara siyasa ni sofete kara adat ni sofete yoro warana itior tra ture akuma silisin jira adda dure ture ni adda dure en kanyuma ni mitu durse wan sirba kan kopi saniti ni way milisha jenne mata dure godanne milisha adda ummata acharati hidatani gara adda warana birmadumma biya jira kabachi su akqaban kan jedu na matru densa hojenne fudata magudara kan argate rosan na afan amara afan tigre median tura rosan etv ke setechu in qaban wariti ni hale rotti desa kan ke nitu darba tru jigele jela backgroundi amara fan okan afan tigrefan background di sana ipsa kan kenya alu jeta matur kan kenya mohana radio danis televisione askandar batur kan kenya sana boda sana kabarne adora na de mira mazalem basat de mne makale ratis adigra ratis agar sis nira edo gudda danna yero sana bokka yuture la ferta agar sis nurmne bishan fature corro qaddadda ture makina lama orani walitti dufe duban Acerati madraki malu hubne kanu jenne na furatam gudda kamna ega sanyi kenya do bare ajolle warra gudda na wale lenji sa kula kula ajar sama ta dangula itu si wa mumbulakai
mucaan kee tokkichuma namni shan qorichuma namni shan qorichuma. Manneen tiyaatiroota magaalaa Finfinnee keessa jiran akka wajjin qindaa'uudhaan naannoo dhaabbata leenjii waraanaa deemne keessattuu Xoollaayitti hojiiwwan kan weelluuwwan adda addaatti dabaluudhaan artistoota keenya beekamoo qabachuudhaan hojiiwwan hojjechaa turree fi sanillee dargaggeessi keenya baay'een isaa waa'ee birmadummaa biyyaa kana kallattiidhaan akka hubatee sirriitti onnifatee humna kana fuula dhaabbatu gochuu irratti hojii guddaa hojjennee. Sirboota kana walqabatee wantoonni nu amma hojjetaa jirru adda waraanaatti deemamee warroota achi jiran san raayyaa ittisa biyyaa gatii kaffalaa jiru san jajjabeessu waltajjii irratti baanee argisiisu kiliippiin akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Naannoo adda waraanaatti deemamee bakkuma isaan jiran san dhaqnee gatii baay'ee baasnee hojjechaa jirra jechuudha. Gatii hammaan hin jedhamne jechuudha. Waan salphaa fakkaata garuu salphaa miti. Gootummaa namatti argisiisa. Jabeenyas si gaafata jechuudha. Onnee gaarii si gaafata wanta akkasii sana achi deemtee hojjechuu irratti cimina barbaachisa. Baandiin biiftuu Oromiyaa guutummaan guutuutti gara hojiisaa gara nutti deebisee waa'ee biyyaa irratti of qusannaa tokko malee homaa wanni inni duubatti hambifatee hin jiru hojjechaa jira jechuudha. Nuti egaa milkoofnee irraa jenna. Maaliifi san boodallee artistoonni Oromoo baay'een kiliippii adda addaa baheeraa argitee jirta miidiyaa irratti waan adda addaatu hojjetame. Kun immoo gaafa sana irratti dabalamu nuti yeroo jalqabaa san atattamaan hojjechuun keenya koomitmentiin nuti yeroodhaan fudhannee hojii ofitti qabannee itti hojjennu kallattii taa'isaniin yeroo sanitti waan baay'ee jijjiireera miira. Artistoota Oromoo baay'ee hojjetanii jiran argitee jirta kiliippiin inni walitti daddabalame waan baay'ee bu'aa fideeraa yada jedhuun qabaa ani akka biyyaatti. Waa'ee biyya keenya irratti kallattii kamiinuu irratti hirmaannee biyyi keenya akka guddattu misoomaan dinagdeedhaan akka gabbattu misooma keessatti sirbuudhaan uummanni keenya misooma irratti akka inni bobba'u kadhannaa keessaa bahu akka qabu sirbaan do'iidhaan walaloodhaan waan adda addaatiin uummata keenya akka kaasa dinagdeen biyya keenya akka guddatu agartee bakka gammachuun jirutti bakka injifannoon argamettis uummata keenya wajjiniin uummanni keenya gammachuusaa irra caalaa akka inni ibsu ni goona. Qabsoo irra jirraa qabsoon kun immoo ammallee fiixaan akka ba'u injifannoon amma jalqabame kun akka itti fufu taargeetii isaa akka dhawu ammallee uummata keenya akka kaasna saraawwan keenya akka kaasna halkan guyyaan jennu ammallee wanta qopheesse jira sii galee waraqata qabadhee jira amma sii galee sirba haaraa jechuudha sii galee kanaaf sammuun keenya hin ciisu. Biiftuun waan nan hojjedha jettee san duubatti hin deemne biyyaaf gumaacha kennuu barbaaddu san kennuudhaaf duubatti hin jettu. Kana goona gaafa jenne wal geenye hooggansa eenyumaayyuu hin eeggatu ofumaaf wal geenye kanarratti kun dhufe waan ta'eef kanarratti maaf kana hin goonu ga'ee keenya maaf hin baanu kan jedhu tokkoon gaafa kan hunduu wal qixa wal kakaase ka'uu san irratti ana baay'ee na boonsa ittiin boonamma baandii biiftuu Oromiyaa kanarratti isinis akkuma agartanidha kana hin hojjennennaan kuni kana jennaan asirratti gattaa hojii nan gattaa ol ka'ee hojjettee ol ka'ee jiru kanaaf ani hojii nu hojjennu keessatti hunduu qaama mootummaa ta'ee of kennee. Waan hojjechuu mana san hojjechuu san irratti ani baay'ee na boonsa. Baandiin biiftuu Oromiyaa gumaachinni haala yeroo irratti gochaa jiru keessattuu aartii isaa uummata qirqisuusanii walaloodhaan yedaloodhaan weelluu adda addaatiin diraama gaggabaawwan adda addaatiin akkasuma faaruuwwan adda addaatiin dargaggeessi keenya qeerroon keenya. Dhimmi biyyaa dhimmi birmadummaa biyyaa dhimma isaa ta'uusaa hubatee diinni ammoo itti dhufuusaa sirriitti hubatee akka ka'ee fuula dhaabbatuuf hojiin gama aartiin hojjechaa jiru gumaacha guddaa jennee ilaalaa jiru. Waan biyyaati biyya waa'ee biyyaati waa'ee dhuunfaa miti waa'ee gabaa miti kun waa'ee minaanii miti kun waa'ee biyyaati har'as ka'e ammas ka'e sa'aatii kana ta'a yeroo kana ka'e kun dheeraa kun bareeraa tun ta'e ka'aa jennaan ka'uudha
artista sarra mane gumaan injira akuma gumaacha gumaachu malu nda gumaachu ka wa aguma ge kenyet injira tokko kara ogumma kenyeti tokko nimmo mallaqanis humnanis kara diga kennutinis kanaf rayyati sabiya kenyetina o barbaachin tayi somaga adda warana de mani haga umnofi haga nitin cina dabachun ani barbaachat fakata wan kennu malu nda malif wantundu biyo jiraati da kanjira ani dogaf asa ustanan iroma kana kesatti gamachu guddan kana tidagam sirriti hoji bandi kun hojjete walqabate injifanno argame wajjinin gafol tiqabsi minne ilallu hojinnuti ojjenne bu agudda bu susati gotuma nawon sawaye na oromumman nawon biya kana kesat taate taen denit ta amajra jecho da gada oromo kesat kun baye na bonsa ille simalima matu dagama ichina dume obi gamuko ore ne mbachu oti charama matenge matu dagasa inara mebesu mbani rasa ichina dume